Buon pur messi di ro. Buon pur messi di ro. Inno già vensi. Ofeghi antico. Ofeghi antico. Dina barbadesi. Tolenge di giallo. Tolenge di giallo. Sedi di lecchi. Di. Chi ha fatto l'ali. Nara l'ali shakki. Ofeghi madira. Ofeghi madira. Ofeghi antico. Ofeghi antico. Asha marka fune akam naga yoftu daawato ni keji maatin channel kenya hundi kesanu baga naga anduftan jennejra harra Mohammed Sani Zubair abba giddi sarba haraya amma gati se reaction raagur rufne sirbichi yo kalbidan agi fatan wan heddu isin gamba chiso dams heddu kaba ilman oromotif abba giddi akum beitan ka kanadros betani waye siyasa oromo kanaratti nama yero era raf intraturi yero anis facebook era waye siyasa de lagusan yechu da facebook ratti yero an live wora busan irra jalqabeti walbeina bangdi yero era ra yechu lol magratti yero san ra beka bangdi chu nama jabara nama oromo raf watto ko of duba hinde ne nama oromo raf nafse ufi kan nama gandani yani nama ganduma hin kamne nama wanta kanu hinji jirame da bangidi kanafa bangidi sirba isa kan kanan dura dage tin tani sirba heddu nama hawatu sirba heddu nama tolu kan kanan dura sirbe suni ammo sirbi in haraya amma ga ise kuni dam heddu fke sa gaba sirba kan dage fannedin walit debina hangasif sirbe ta dage fadda namo ni jalatan like tuka like gochu ira fatina abagidi jalasenati sirbe ta kan mo dage fadda yechula abagidi wetani sarchu wata youtube ratu sirbi chu manu olisnik ba dage fadda kundi kan like ra yade kabdana mo comment ila tibresa yani kesa yade gari to qaba yade bari to qabo yade hamile na mafto qabo to qaba akwa namo to ko to yade dima yade tikatan baresna adara arti da wanti kuni arti ndemo mali afan adda namni to ko saba ufiti itindela bud arti chun inis afan be kun afan arti tin saba isati wan hid laga jira kan andres ilal to siyasa garagaru ma siyasa tin setani narasna akasma mu ganda fo gandu ma bi setin arabsna akasma jibba dum fa setini hin arabsna abangidi na ma yejbe fo ngam me asmanu serbakan tali sani serbo jina kan yitu sontin qalbin dage fada gurraken na fi dage fada serbakan gurraken na fi dage fada asman isin afera dage fada ti woliti debina ega akuma dage fatan abangidi wanti damsi sirbe sa kisa kabate wan hedduda asuman siyasa oromo mida oromo roro oromo fi jemina oromo sipsa asuman tammo haqalu bare da bare dinan dabne yechuda isas asmogratti waye isas kasa yechuda kesatti garu yo dage fatan sirbi sa cimina oromo hima cimina oromo dinafin sarmine wan me wanti guddan isin gochu qabdan sirba tokko qeekun yo ka wanta ku yechu ndratti dage fachu qabdan sirbi kuni clipi sa dis heddu barechi dalage heddu hala mi da guda clipi sa akumar ge san kala yechuda clipin akan natole yunjuru clipi heddu bareda sagale isa yo fudatane mo sagale isa akum sagale kamitu fakenya sagale ke yefur dada akum sagale ke yati yefur dada garu ke sati sagale isa sagale baredu kaba sagale sirba kaba sagale baredu hang namni sirbi jaram te takatin ke sagale bareda yu kabate in sirbitu inni garu sagale furda so kabu sagale furda isa san gara sagale baredna ti jire in sirba yechu da kanap sirba namato ko ske kun ratti sirba isa siran kalbi fatte dage fatte klipi kana calu kab isa bidam warak boya ture agarre
warra booyaa ture sarbuma asseen hin jedhame sanuu jajjabeessaatii ture sarba hedduu inkuwaan ka abbaa giddii kanaa miti inkuwaan ka waa'ee oromoo irraa haasaa waa'ee oromoo waa'ee sabaa waa'ee miidhama sabaa dubbatu kan isaati namni akkamitti miidhama saba keetii saba bal'aa kana uummata miiliyoona 50 kana siif dubbatu tokko qeeta hayyaati mee hanga isaa dandeettii yoo qabaatte maaliif ol baatee waan takka hin dubbatirre yeroo ammaa kanatti qawween sabaa artiidha artiin ammoo qawweedha qawwee caala artiidhaan waan hedduu ibsata artiidhaan dhaamsa hedduu dabarfatta akkanumaa jechuudha abbaan giddii artii qofaa miti artii amma itti dhufee qabsoo gara feesbuukaatiin yeroo hedduu yeroo dheeraa godhaa ture ammas akkuma agartan namoonni argitan salphaatti fudhachuu dandeettan tiiktook irratti waan hin dalagu salphaatti fudhachuu dandeettan yeroo inni hee jedhee dhufee san isin salphamatti yookaan qoosaatti fudhachuu dandeettan garuu diina hedduutu gubataa jira. Diina hedduutu gubataa jira waan inni dubbatu saniin hedduutu maraatee bayaa jira tiiktook keessa hedduutu aarii irraa koomatii irratti isaan rabsaa jira gubatanii waan godhan waan wallaaneef jechuudha sunu qabsoo guddaadha jechuudha kana beeku qabdan qabsoo guddaadha kanaaf ilmaan oromoo hundi keessanu wal jajjabeessuu aadaa haa godhannu wal jabeessaa waliin tuffatinaa tuffiin eessaayyuu nu geessu yookaan ammoo waan adda addaatiin hin yaadina sammuu keessan bal'isaa yaada. Sammuu keessan bal'isaa yaada maal gochuu qaba abbaan giddii sirba kana dalage akkuma argitan kana sirba ajaa'ibaa dalage sirba ajaa'ibaa sirba bareedaa sirba dhaamsa guddaa nuuf qabu kanaaf maal godhuu qaba wanni nurraa eegamu sheer gochuudhaan jajjabeessu namoota hedduu biraan ga'u yuutuubii haaraa irratti gadhiise akkuma beekamu akka kanaan duratti osoo vizhin intarteenmentii irratti yookaan ammoo intarteenmentii illee biraa irratti gadhiise hedduu akka laalamu hundi keenya ni beekna hedduu kan kana duraatu hedduu laalameef jaallatamees jira hundi keenya jaallatte jirta dhaggeeffattee jirta. Kana garuu YouTube mataa isaa irratti YouTube haaraa amma baname irratti gadhiise. YouTube haaraa kana irrattuu gadhiise ilaalamaa fi jira akkuma argitan. Maaliif kaa waan gaarii dalagee abbaan giddii maal dalagee kan jirus dhufee dhageeffatu. Akkasuma koomantiilee YouTube jala jiran laalee jira koomantii babbareeda namni dhara akkasii qabu namni sharrii qabu namni keessisaa hadhaa qabu kan koomantii badaa barreessan argine hanga ammaatti jechuudha kana booda barreessuu dandeettanii laalee hin jira keessa deddeeme xiqqoo. Kanaaf kaa. Wal jajjabeessuu aadaa haa godhannu hamilee waliif ta'uu aadaa haa godhannu osoo anamma borgabbeetiin sirba tokko sirbee mee ani sagaleen kiyyaayyuu haa bareeduu baatu yookaan sirbi dhaamsi an sirba san keessa qabadhee dhufee yuusee taatolu baatu hamilee kiyyaaf jecha na jajjabeessuu qabdan silaa akkasuma malee ana gadi buusuudhaaf wanta gochuun sirrii miti kana dura fakkeenya tokko isiniif haa kaasu faranjiin jechuudha ati waanuma hin taane waanuma fokkotaa tokko gootii as biratti woo singitti hamilee si gooti baay'ee gaariidha singitti. Si jajjabeessan bara garuu wanti ati dalagisuun hin bareedu wanti ati dalagisuun hin bareedu nama guddaa hagana dheeraa kana taate ispoortii dalagaytti osoo ati takka yeroo utaaltu lafa dhooyte osoo kuftee baay'ee gaariidhaa jirti si hamilee si godhan malee sitti hin kolfan dhaabatanii akkanatti haa baran nuti nama keenya immoo jajjabeessuu qabna namni keenya nama keenya tuffannee eenyu jajjabeessina nama keenya akka inni online yookaan miidiyaa irratti ol hin baane goonee arrabsinee waan inni dalage san gadi qabnee tuffanneetiin eenyutti deebiname eenyu jajjabeessina diinaa orma jajjabeessina keenya gadi buufneetiin bal'isaa yaada rabbii jedhaati bal'isaa yaada namoonni hedduun maaliif akka nama yaadu fakkaatanii mul'atan yoo ilaalan garuu keessa xiqqaadha yaadni keessa xiqqaadha gaddeemaadha yaadni keessa mucaa biyya arabaa keessa dubaayi keessa jiraabar gurbaan kun. Dubaayi keessa taa'ee akkanatti oromoof halkan guyyaayi gara biraatiis achi oromoo tajaajila mucaan kun nama biraati miti bara habashaa miti bara bakka inni dalagutti illee kan dhaqee irraa fayyadamu oromoodha malee habashaan sababa siyaasaa isaatiin bara bakka inni jiru sanii ni dheessanii deemanii irraa namni faarmaasii bitatu jira habashaan gurbaa kanaa mii jedhaniin kan tiiktook irratti fi wanti irratti nu arrabsuun jedhaniitiin irraa fagaatan isin oromoodha kan dhaqee irraa fayyadamu bakka sanittis maaliif kan oromoof jedhama jecha malee hunda fakkaatee jiraachuu danda'a ture hunda fakkaatee. Osoo garana garana jijjirame kanaafuu kaa'u hamilee namaaf ta'uu hamilee waliif ta'uun aadaa godhannu asumaan sirba abbaa jirti. Ibiddi daraa dalchaa tasaan ta'uu jabbi lalisaniif jibbi jaalalaan ta'uu maqa rabbi na dararuu maaliif na dararaa of eeginuu na lubbuutu mararaa. Karee gubbaa
arga ma bantilis mata manati hiki gadi sabontota dugato ilmu wakati bishani jirmenya tutilatetu mabata alegani kanade se kuku faljisa sinyata alakama sifiravati ida kukoratu antagese jambali bubeuna latina gurfatu yombalese pakesa silajige malani mure guksare pakesa geto jime malani lale mousare pakesa silajige malani mure guksare pakesa geto jime malani lale mousare me asprati sagale kanacha alu malfeten kanacha me wanti ati sagale serbure ndeta me worri asarra worri kan afan bantsu ni hundi hangal serbure ndeta inna ndetu bar nama boy fakkata yo wati serbide me sagale ma anga bangi diam baasi serbe kan ndani serbure injira injirtan takkon ke san injirtan ndiwana ma arti gesat wati jerte kana ol serbu home to injiru serbi kanacha ale sinjiru tamsi kanacha ma hundi ke tu bar baate halkani guya waye jalala kasar artisti me kajira gam mata kwaye oromo or baye kansar bin me kajira heddu jira bar jalala ma qofa gam ta kbayetin oromo ra kadu bas argine kanab kanamo ta kana kan ninje jebe su mari fiti wan gudda bakate namni sumuni ki sin kamne akamiti nama gaddide bise to fata namni sumuni ki sin kamne namni harda yodu kubsate borwal ti yala mun kamne akamiti gad nama bira to fata kun sirri biti bar an hedun arsan he namo hedu facebook anar tilalat montori comment he hedu du bisatin tori iha yanni kesan halli kesan amber nawotu mabar ta ani su mabar sumuni fishlingi furata tu jirantu gadde bise numuca mallaq ofit sirba sirbe sanu sirba saba sirbe sirbo oromo sirbe bar akkeedi wo kagara debe wa argin sirbe ne sirba oromo qabso oromo dib jebina oromo sirbe kana gadde bise oso sumuni qabatin oso hangoma isaatu baftes qarshi baftes sore takobisa chun dande isa ka arab fedu tujur siraya observesa gadde wanta ina yero unde garin debina rabbi jara oromo yero unde garin debina namake san jebesa wal jebesa habile wal ifta ha namake tu fate esa geta oromo tu fate esa geta barnamni ilalcha siyasatu qaso qabatu ilalchu ma siyasatu so qabatu wal kabaja wal jalata siyasa ilalcha siyasa garagara qabna male namni kun anaf dina mitijere tin bar wal jalata wal kabaja wal isin mali gadu ilalcha siyasatu kan qabni warra namode heddu arge mamasa abagi diwojin ilalcha siyasa tokko kan qaban garu kan isa arabsan barinni ilalcha siyasatin alatti qabnu sirbe so arabsan di kosi wanto kujen sunu yu serami sunu serimiti arabni barbaachis mari far so inni ilalcha siyasa garag si addatu qabate namni kuni bor arabini tokko siyasni kuna mo har ajjirama yo ka bor jijjirama anafini walitti afna yo miyu jede kan yadu wan kan ngol ure ne nama tikesu biyalu ture nama ntufata ture abba gidi namoni youtuber asatan wori youtube qabdan namon tokko reaction goda sirbisa akada gefetamo goda sirbi sirba bare dalage youtube hare yarat gadise akada gefetamo goda anis sirba abba gidi youtube kije community yati sharing goda akasuma wanti comment jeles nikaya isnis ammo wan dandetanin hamile ta afi wan dandetanin share goda walif dabar sa wanti fira wasin goda njiru bantani dage fachu like tuku sambor walif kodu kanu mabar wanti sin rabar ban artisti ta kujebe sun wanti at mallaka an sagar gartan njiru video bante tiko dage fati like gote naman dage fatin kai brad share godu agar ma artisti kar garu yesun galato ma sirba abagidi itsnit umra dage wada chomni diga duga Belisuma suga, teko tugalana, eradangalana, kan hakaf jiratu, kayurandan sito, wagakumadisi, guyafuncham sito, walburmesidiro, hindanojabesi. Ofegi antigo dina barbadesi tolenje injalo sididi lakki vi kiyafatalani
nyarala li shakiri of egi matira of egi matira of egi antigo of egi antigo of ogo yetula antigo ashamurika of age jar kanama serbi abagidi kanafa kata yato serbo wanta kayu irabusun ne kalbi dan dage fadi wanta an sida mu guddan kalbin dage fadi serba ta koyo dage fadi kalbi serba miti wannan ta ko hasa usa yo kalbin dage fadi bore yala tunne mara kin jare singal garab serba mo kalbin dage fadi dam si samari serbi kun kana wanta be ku kamtu kanafu ilmano robo walje jemesa hanganuma serba abba giddi mama sani zubair reaction goru dafe wal hagar garun isnin jada galatoma share goru dan walif dabarsa walif dama abba giddi nuf de jebesa abba giddi jabadu duga sagale mataki sagale bareda kamta sagale bareda namni kamu anis sagale mataki ya sagale bareda nikaba ribe gazo kansir bute e kanaf inni sagale isa qaba sagale ofi qaba sagale isa furdate bareda qaba karawo bagdi jabadu sinjira namot namot tiko yaru namot tiko confrontini in mayu morkachu kable morkatte delegu kabta wanti an islam kanoma namonni channel kiyaf hare tatan subscribe gura akasmo channel abagdi isa hare baname kanaba namni himbeene senati subscribe gura subscribe insa amafti kada boder guddachu isan olu kanabu yo isin hamile gotanif ni guddatay chula senati subscribe gura fi Nagan after Hundikesanu, buy a Sinjalada, Namota Yadavas Captain, Yadagaris Captain, Hundikesanu, a Sinjalada, Nagan after, bye bye.